Haadhaa fi abbaa Caaltuuti akkuma argaa jirtan gaa ilmoo isaanii gaggeessaa jira. Obboleessa Caaltuuti. Abshir, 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 habibi, abshir, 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 hayyee, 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 abshir, hin booyin, hin booyin, abshir, abshir Caaltuu. Abbaa Caaltuu, mee salaam alaikum. Mee salaamata gaafadhaa, waa'ee biiroo keenyaa hangamitti isinii dhubate xiqqoo dubbadhaa mee. Bismillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulfaadha, galatooma, Rabbi isin waliin haa jiraatu, guddina Rabbi isin haa kennu. Bultii 15 keessatti meedikaalallee jammartee, COC barattee, haga dhumaa haga guyyaa biraadhaa bultii 15 qofa keessatti wanti kun nu xumurame. Rabbi ol isin haa guddisu, Rabbi isin waliin haa jiraatu. Boruufillee abdii Rabbii gaditti abdii isin irraa qabna jechuudha. Abshir, abshir, abshir. Mee Caaltu, dubbadhu, mee daawwattoota nagaa gaafadhu, dubbadhu. Ayyee, akkamii, nagaa jirtu? Fayyaadhaa? Sagalee ol kaasi. Nagaa, akkamii? Guyyaa 15 boodatti naa xumurameera waan ta'eef afaan hin beeku. Nama afaan hin beekne guyyaa 15 booda xumuramaara. Koo kun hadha deemaa jira. Okay, paaspoortiin isiitiis qabime. Kinoo. Akkasii adda qabime. Kuni fiizaadha kan jalqaba irratti argitan kuni. Kuni. Kunilleen tikeeta isiiti. Kunilleen kan jalaa baarkoodii jedhama. Inni kun argitanii baarkoodii jedhama. Namni seera qabeessaan deemu. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Kabajamtoota hordoftoota keenya, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Fayyaadha. Har'a nama haarawa kana dura biyya Arabaa deemee hin beekne, ka afaan Arabaa hin beekne, gara biyya Dubaay gaggeessuuf deemaa jirra. Hamzaan xiqqoo asii hojii waan qabuuf na waliin hin deemu, inni anumaatu gaggeessa. Maatiin miciyyoo dhufanii as jiru. Isaan fuudheen qaxxitaa gara airportitti gaggeessuuf deemaa jira. Akkas hedduun keessaan waan namuma afaan beeku qofa oofnu isinitti fakkaata. Nama afaan hin beekne biyya Dubaay, Suudii oofaa jira. Qaxar qofa namni afaan hin beekne kan deemne, isallee gara fuulduraatti kan oofnu ta'a. Akkas ayyamudha. Hayyee, hordoftoota keenya, akkuma obsaan isiniin jee, namoonni hedduun isin nama keessummeessitanii, namni isin keessummeessitanis nama afaan beeku qofaa jettanii warri gartee miseejii baay'ee nu barreessitan, akkasii miti dhugaa. Fakkeenyaaf amma Saudi Arabiyaa nama afaan hin beekneetu baay'inaan deema. Nama afaan hin beekne baay'inaan Saudiin ergina jechuudha. Irra guddaan nama hedduu Saudii ergina nama afaan hin beekne. Itti aansee immoo Dubaay ergina jechuudha. Itti aansee, dhiifama, itti aansee wanta ergina Jordaan, nama afaan hin beekne jechuudha. Nama afaan hin beekne filannoon isaa Jordaanii, Jordaan geessina warra afaan hin beekne. Itti aansee Dubaay. Biyyi sadeen kun nama afaan hin beekne sirriitti fudhatti jechuudha. Garuu tokkoffarratti fudhattu Saudi Arabiyaa tokkoffarratti, lammaffarratti Jordaan, sadaffarratti Dubaay. Biyyi sadeen tana nama afaan hin beekne wanni isarraa eegamu paaspoortii qabaachuu, mabaraa siyoosii, waraqaa ragaa leenjii jechuudha, san qabaachuu, footoo dhaabbinaa, footoo guddii mattaaqaa, nama isirraa wabii ta'u wajjin biiroo dhuftee galmaa'uu qofa. Akkasii warroottan ammoo paaspoortii qofa qabdan, warri afaan hin beekne, dhaabbata leenjiitis waan qabnuuf jecha paaspoortii keessanii fi mattaaqaa qabattanii dhuftanii nu bira leenjitanii, mabiraawii jechuudha, nu bira leenjii fudhattanii, torbaan tokko ta'ee gartee nu biratti leenjii fudhattanii achumaan pireesosa numarraan jalqabachuu dandeessan, namni afaan hin beeknes jechuudha. Hundi warri afaan beeku ammoo dirqama guyyaa takkuma guyyaa qormaataa dheeyxanii waa hunda waan beeytaniif jecha guyyaa qormaataa qofa dheeyxanii isin qoromsa san dabartanii, waraqaa dabrinsaa fudhattanii deemtanii, achi booda nuti immoo isinii dalayna jechuudha. Haaluma laafatti osoo isin wajjin baasanii manuma keessan teessanii haala salphatti eega dhuftanii galmootan booda jechuudha. Mootummaa waan hunda xumurree, tikeetaa murree isin waamna. Keessaafuu warra afaan beeku Qatar, Dubaay, Saudii, Jordaan illee yoo barbaaddan asukkaa inni jira jechuudha. Hatattama jechuudha. Hatattama kajaa'amu suni nama afaan beeku biyyaa namni isinii lakkaa'e kana guututti dafnee hatattama gizee jennu guyyaa 7rraa hanga guyyaa 15tti. Guyyaa 7rraa hanga 15tti isinii deebisa. Fakkeenyaaf fiizaan guyyaa 3 deebi'uu danda'a. Piroosesa tokko tokko Itoophiyaa keessa ashaaraa, meedikaala, COC kana godhachuu wajjin ati guyyaa 15tti isinii ni xumuraa jechuudha. Haala kanaanii fayyadamuu dandeessan. Nuti kan isinitti himnuuf irra guddaa namni beektee miseejii dilawaan barreessaniif jecha, viidiyoo gizee isinii dalaynu jecha keenya kana dhageeffattanii dirqama osoo paaspoortii qabdanuu faadha dhuftanii waanuma takka faaf namatti dawwaltan rakkoon teessan. Amma laal, viidiyoo sanarra waan isin barbaachisaa isinii himnami, ulaagaa kana guuttadhaadha nu dawwalaa. Eegas booda WhatsAppiin sagalee kaa, imoodhaanis Message barreessaa. Sana booda nuti maali wanni isin nu gaafattan paaspoortii ni hin qabu. Mabiraayisoo ni hin qabu. Akkana waa hunda jaahisa eessaan deemuu danda'a jettee nu gaafachuu qabda malee fakkeenyaaf osuma paaspoortii hin baafatin nutti dawwalte paaspoortii hin qabu paaspoortii hin qabu biyya kamiin deemuu danda'a jettee gizee nu gaafatte maal jennee si deebiif. Qophootaniitu erguma qophootan nu dhuftan. Warri haareen waa'ee paaspoortii yoo barbaaddanii warri haareen waraqaa waraqaa ragaa dhalootaa mattaaqa footoo gurdii lakkoofsa nambara Itoophiyaa iskaanii gootanii waan amma isinii hime kana sadeen hunda isii iskaanii gootanii mana footootti iskaan gootanii WhatsApp yoo nutti argitan nuti baallama onlaayinaan isinii qabna. Ji'a 3 jechuudha warra addisii warra haaraya. Warra immoo haaromsachuuf paaspoortiin isaa duraa dulloomee haaromsachuu deemu paaspoortii dulloome sanii fi footoo gurdii tokko nambara qofa ergaa ji'a 2tti isinii qabna jechuudha. Yookiin ji'a takkaa cinaa isinii qabna. Warra jalaa badallee. Warra jalaa badallee. Warra jalaa badallee isin jalaa badee maadaamitti gattanii baatan waan tokko harkaa hin qabne. Walaa lakkoofsa paaspoortii walaa kooppii paaspoortii hin qabne warra saniifillee baasaa jirra. Ijoolleen baasneefis hedduun ni jiru. Warra sanillee nu qunnama. Wanni isin barbaachisu keessaan isinitti himna. Keessaan nu dubbisa. Viidiyoo kana laayikii heddummeessa. Sheerii godha. Wanni nuti isinii dabarsinu kana information nurraa dhageeffattan viidiyoorra dhageeffattanii isin ammoo hojiirra oolfadha. Irra guddaa waa hundaa dawwaltanii nu qunnamuun dirqamaa miti waan sagalee keenyarraa bahe kana jaahiza gizee godhattan nu dawwalaa nuti horii karaa isinii salphisne jechuudha. Namni isin hin nyaatu guraa keessa ta'e uummanni amma dura daaraa isin godhaa ture sun isin hin nyaatu. Akkasii kanuma gaanne jiraate nagaan nuuf tura. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kabajamtoota hordoftoota keenya akkam jirtu nagaa keessanii fayyaadha. Har'a qobaan jira gaa Hamzaan hojii wahiitiif biirootti waan na jalaa hafeef anumaatu kun warra deemu qabatee dhufaa jira jechuudha. Akkasii nama afaan hin beekne nama haariya gara keenyaan asokkaayii guyyaa 15 keessatti xumurreefii jirra jechuudha. Mee caaltu dubbadhu mee daawwattoota nagaa gaafadhu dubbadhu. Egaa akkami guyyaa 15 boodatti naa xumurameera waan ta'eef afaan hin beeku. Nama afaan hin beekne guyyaa 15 booda xumuramaara. Koo kun haadha deemaa jira. Okay, paaspoortiin isiitiis qabime. Akkasii adda qabime kuni fiizaadha kan jalqaba irratti argitan kuni. Kunilleen tikeeta isiiti. Kunilleen kan jalaa baarkoodii jedhama. Inni kun argitanii baarkoodii jedhama. Namni seera qabeessaan deemu haala kanatti gaawaa sadeen kana qabatee deemaa jechuudha. Karaa biiroo keenyaatiin namni afaan hin beekne qabatamaan akka deemee Dubaay hojiif deemu isinitti argisiisa jechuudha. Dubaay yeroo dheeyxallee akkuma dheeyxeen hojii jalqabdi jechuudha biiroo taa'u osoo hin taane. Maaliif namoonni hedduun Dubaay keessatti akkuma asii deemanii Dubaay dhaqanii biiroo keessa turanii biiroo keessa rakkatan. Nuti ammoo wanti akkasii hin jiru nu bira. Deemnaan biirootti buuti yoo galgala buute ganama dhuftee maadaamiin fudhatti. Akkasi yoo guyyaa gartee boqonnaa hin ta'iniin alatti yoo guyyaa boqonnaa ta'e guyyaa boqonnaa san teessee guyyatti aan ammoo dhuftee maadaamiin fudhatti jechuudha. Akkasi kun akkuma argaa jirtan gaa eerpoortii keessa jirra. Amma eerpoortii galchuu deemna. Ishee qofaa fi ishee qofaa mi nama hedduu waliin deemu deema. Akkasi mee dhaamsa maal qabda? Dhaamsa maal dabarsite mee warra deemuu barbaadan? Dhaamsi hin dabarsu warra deemuu barbaadan gara obsaarraan deemaa karaa nagayaatiin mucaa mishaadha jedha. Ayyee akkasii daawwattoota keenya warroonni gartee Dubaay guyyaa 15 keessatti warri afaan hin beekne xumurachuu barbaadan keessaan lakkoofsa kiyya kun asirratti argitan ka Hamzaatis kun kana nu bilbila nu qunnamaa isin jenna. Haadhaa fi abbaa caaltuuti akkuma argaa jirtan gaa ilmoo isaanii gaggeessaa jira obboleessa caaltuuti abshir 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 habibi abshir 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 hayyee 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 abshir hin booyin hin booyin abshir abshir caaltuu hayyee hayyee. Yeroo waan hin qabneef seenuu qabdi waan ta'eef dafii kootu. Wallaahi onnee nu tuqanii wallaahi miira guddaatu natti dhagahame. Kun egaa jireenyi kun akkanatti addaan nama baasa. Caaltuun akkanatti booyaa abbaa fi obboleessaan gargar baatee gara gartee hojiitti deemaa jirti. Akkasii wallaahi hedduun nama dhagahame. Mee ijoolleen biyya arabaa jirtu gaafa biyyaa deemtan akkanatti boochanii beektanii abbaa keessanitti obboleessa keessanitti kun obboleessa caaltuuti. Caaltuulleen kunooti. Akkasii wallaahi waan hedduu nama dhagahamaati. Akkasii abshir ayyee abshirra kun hin jiru. Kunoo caaltuun gaammaa seenu jirti eerpoortii. Caaltuu hin boo'in, abshir, abshir. Inshaallah yoo rabbi jedhee deemtee hojjattee jijjiiramtee abbaa keetiis obboleessa keetiinis obboleeyyan keessan hunda wal argitanii guyyaan kun ni darba akkasii abshir hin boo'ina. Akkuma argaa jirtan amma gaa gara airpoortii keessa galchaa jirra. Abbaa Caaltuu mee salaam alaikum. Mee salaamata gaafadhaa waa'ee biiroo keenyaa hangamitti isinii dubate xiqqoo dubbadhaa mee. Bismillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulfaadha galatooma rabbi isin waliin haa jiraatu. Guddina rabbi isin haa kennu. Bultii 15 keessatti meedikaalallee jammartee COC barattee haga dhumaa haga guyyaa biraadhaa bultii 15 qofa keessatti wanti kun nu xumurame. Rabbi ol isin haa guddisu, rabbi isin waliin haa jiraatu. Boruufillee abdii rabbii gaditti abdii isin irraa qabna. Abshir, abshir, abshir. Abshir, akkasii daawwattoota keenya kun akkuma argitan Caaltuun seentee airpoortii warri deemuu barbaadan akkuma roof isin jedhe keessan nu qunnama nagaan nuuf tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.